guyya harka fune akkam jirtu daawwattoota keenya kan fageenyarraa fi halaalaaf dhiyoo teessanii OBN sagalee ummataa daawwachaa jirtan. Nutis yeroo keenya eegannee daddaraaroo kan waltajjii shanaffaa torbee tokkoffaa istuudiyoo guddichaa muummicha magaalaa Adaamaatti argamu irraa kallattiin isin biraan gahuudhaaf kunoo qabannee dhufnee jirra. Iyyeen waldorgommiin keenya daddaraaroo marsaa takkaffaa waltajjii shanaffaa torbee takkaffaan baandii fi meeshaalee muuziqaa ammayyaatiin dabaalameeti bifa miidhagaa fi hawwataa ta'een kan dhiyaatu. Kana taasisuu keessatti immoo ispoonsara sagantaa keenyaa kan ta'an baankii Awaash guddaa galatoomfan. Akkasuma immoo hirmaattonni daddaraaroo nu faana hirmaachuu dhuftan abbootii murtii baga nagaan dhuftan isiniin jenna. Egaa daddaraaroon kan torban kana jalqabuuf jedhaa jira. Dorgommiidhaan dorgomtoonnis qophaa'aniiti jiru. Abbootiin murtii keenyas dhufanii jiru. Dorgommii jalqabaa kan taasisnu dorgommii kennaa addaati. Abbootiin murtii keenya kan dorgomtoota kennaa addaadhaaf yaada kennuudhaan jajjabeessuudhaan barsiisuudhaaf murteeffatanii asitti argamtan irra deebi'uun baga nagaan dhuftan isiniin jenna. Dorgomtoonni qophaa'anii jiru waan ta'eef nuti waltajjii kan gadhiisnu dorgomtoota kennaa addaadhaan dorgomanii dhufanii dandeettii isaanii nutti mul'isanidha. Sana booda deebinee kan wal agarru ta'a. Daddaraaroo daawwadha. Maaloo haramoo maaliin naa barii laata? Akkuma hojjedde tokkitti gala kootii kana hin guddifne kunoo dhukkubni natti gadi jedhe. Mana kana keessa soo waan jiru maalan godha wayyoo. Hey maaloo yaaloo yaa waaqayyo tokkittii dhala kooti abbaa malee guddise kana laali barri ko kanumaa yoo ta'elle bara kootti baranaaf dabali. Maal guyyaan irraa akkam namatti tola! Firii qormaata koo kana diimee dhaqee haadha kootti agarsiise gara haadha koo ciibsuun qaba. Haati koo abbaa malee na guddiste waan ta'eef animmoo bor isheef nama guddaa ta'e isheef bara dabarsuufiin qaba. Diimee dhaqee haadha kootti agarsiifachuun qaba. Maal guyyaan irraa? Arme! Dhufte dhala ko! Eeyyee dhufe! Maanni cireenyaan haadha ko! Nyaadheera! Haadha ko! Maal taate? Arme! Afachu! Qonna dhukkubee jira haadha lakko! Maal taate haadha ko? Natti maddu kwa! Anoosin dhusee malee xiqqoo keessi koo nagaa miti yaa ilma ko! Irra koo na ilaalta malee keessi koo nagaa miti! Arme! Ka'e ka mana yaalaa deemnu! Arme! Mana yaalaa! Ka'e mana yaalaattin si geessa! Kai mana yaala. Lakni sin jiru. Akiti. Mana. Obbo Tola Saada. Obbo Firoom Saada. Tole. Hello. Afachu. Akkam gurbaa? Afachu. Maafi bilbilan kaasu. Bilbila keenuma yaala mi? Afachu. Afachu. Tu. Galagali siyaa galagali. Xiqqoo afaanitti isin ulfaatu gaafa konkolaataa galagale jettu kan kee kana maaliin jedhaman toortoorsittan deebi'a. Magarsa
أبو فرومزا أبو فرومزا نيا أنت مغرس أبو فرومزا إنكلا قليم إنكلا قلي كون خلاتها كو ثم أنا بيرد آب إيرتي بوا كباتوري مش فوتينا تلاتي ماكينة نجلا قلا قل أبو فرومزا أبو فرومزا لكا نمرة كبيو كون خلاتها تو كتا إيش هو رقمه مالد وتون غير منك أي سنير فاجرون كلو داندي رتسي نرجعده مالين كونه كارشياتكو منك أي سن كيسا وجدت وفوت سنير ميجتة عبد سنا فرده أنا كم أنا يارا تيجي تو كارشينا برا كبا أيه دعو غرتيتا دعو غرتيتا كعب دو أنا مالك أي سمالي نمر رالي كيف أدم بيو ميتي جا شو كم ميتي كارشياتكو سن برا كعب دو كفن بربار هذه كي يورو كفتة أني مالن غورا مودو غوراني ثابلا منا يالا منكو فولدرتا كرتي ميتي جا شو كم ميتي كارشياتكو سن برا كعب دو سانو كفن بربار منا يالا تيجي سوفاتي كونا جلا دو فيرا أبو فرانزا إنيو أبو فرانزا أنا نرى مالي فين دي أم سيستاني يا يا نو دي من الرا ابو فرونزا ابو فرونزا مالجيران كوتي كلا ادي كونا قررت قرشي جي نظام برا عبدس كونو سانيس كارال تي جمازن واقاكو لبو انكو فوشيول كيسات لايك مالو انا زوبي كوركا قرشي تو كونك ارمي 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 انا قلت لك انا دقيقه ارمي سوا وانا دقيقه مالو عليكم امسيتو لانديكو كارور سيتو غريكو سيرا لجراتشو ندندو عليكم اتنجرتو تانان انقو ما اخونا ارمي كيسا جرتو كنا كيسا خيا عليكم ميرا لخونا انجريكا عليكم عليكم أرمي أرمي لنستر جيبي لكا قمات أرمي مالو لنستر جيبي قما خنطا أرمي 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 ووو ووو ويو أنا قما أنا قوزر جميقا مالين ديب لرا مال كاشي هاتيكو وفاتا ميتي مانا جيتي كابتو نانا واتشوكا راكن كي كرول بولا انا كواتشوكا راكن رادر بي ديفم ارمي كاشي مراس هاتيكي وفاتا ميتي تانا براك ابدو ابو دانجي هاتيكي يبون شادي بامي ايه انا اللي ديفا مزيد كورا كرو باكا ديفا مغافت وشين كوكوني واكا براتيس نما براتيس فلاتا مانكابو ديفم أرمي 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 من يالا هاركو من يالا هاركو من يالا أرمي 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 من يالا أرمي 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 أفجع هاركو أفجع مي أرمي ترامي أرمي لكو أرمي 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 mana ke kesa ufata ke mije dafka ko mana ke jiru haye gare ayo wanta university sudaf qabiye tay qabatani duftani jirtu
ايغا ام جابينا نما توكو توكو رتي پرفورمانسي يوكان مو تاتوم مارتي وانت ارگجرا تاتوم مارتي ساكس مو ددابين وانت ارگجرا جابيني گما تاتوم ماتين قبدو كيستو اتين اكاتات دوبتو رتو سونتاني ميرا ميرا كيسا گالو دندي ساتورتي كيسا چور ميرا كيسا گالتي جرتا أتيمود كما ميركيس أوف غرشتي شيء أيوني، إمي ما نيرود أنغلاستو سيرغانتور. سنيكا أما أوسو سرتي وانتك أبتن أفتان سي كان هو جسي سودان دو تيرا تي سرتي سيمولا شودان دا أطور ميركيتي إمي ما كيسانا دربوان بربان نف ملي ميرا دار جيمتي أكوالي غلاتمو يرو يادا كاسوك أبيك أبتن أفتان الرتيشولا أبيك غوسالامك أبتن أفتان توكو كان سكرين يفتو توكو مو كان ستيج يفتو ستيج رتي نمني ستيج رد في هوندي يارو توكوتي ولين كومنيكيت غوتشو داندو قبملي توكو غما توكوتو وامبرا حججا توكو غما توكو وامبرا حججو ان قبوچو نيرو دفتاني اوند كيسن دوبي كيسن رتي دوبي اومامان ناتورالي وان نمني هاسو اناسو فتمالي كته امبيكون يدلو غوتاني اسوفت يدلي سها اسوفت نما جبسي سسو سين دغي فچون اندن دامو بيكوز انا اما كاتان سين تاسو كو يدلو قبا ان قبو متي على باتاني يرو ولتا سوفتني يدلي ستو يدلي استن غرو ولتا جير يرو فتني مالف هم بريچو بري سين بريچو سنيت فكاته يوتي يدلي سون ان بريچو لما فا ايشن يرو فتي سين تو درانو ايشن دفونو شي أستي دوني شيء دو تيسكوني شيء نمنا من سيسو أننا من سيسو جود أكاكيت أصو تأي تأي سبب شين دوتين أصو كبيه كيسان كنا سبب شين دوتين أتي توكي توك أفات عتة ركنا في قدر دو أتي كيسة دبر سي توك أفو سو أرجنة الرج على تريج جود أفاتي نشين واتوكو فايدان كبو أستي وان يو دو تي ركك تاجر تأي أتي سبب شين دوت سبب ركك تسي قدستي oso atuwato ko shingod ini fit do shit do sit agamate atiyu qofa ke tingesa turtecho gadado ke sajirtu ipsudaf dirqama boudaf jette hada ke fides ipsun qabdocho akatan sensa she sirin turre yero sento akas garas garagalte sena turte fulli shimullatu turecho wonu magalatti sena hanarat ishen dufun shi anaf sababa malis سبب قوب سامتي وفاتي نشي يرون فتي سينتومو اتي نيتقا منا كنا ما ولالت مالف اك اس دبرتم بي خادي كي اتش تكفتي دفتي دبرتي اك اراتي ديبت اچمان سينت شي ولارغو قبداچو كمبران كاون سكيسن يرددبي شين سرددبت المو كوتو كتي هنا ركدي مالو غدسي اما سرددبت اتس دفتي هنا ورنا برنوتي إلما نمامتي هنا ورنا أتس رفتي سنو مرة دي بتهي تشول سينا سينا سرت وان مول فكاتا رد دي بتا سنين بر باتشس أبان أباك أبين أتمو رفتي إيسا تول أرغتان والتجي كان نوتي أما هرمي وان جفتو فمانا جنة فول النجر كانافو أتي أچا هرمي كبرو سو جفتو ني أسجر كاران إيسا دا جلقابا بوو قبلة ترتي تشول أتي إرغا أتي باتي isoo li walitti dhufuu danda'u qabda turte waliin immoo yeroo haasoftani like inni akka mana keessan dhufeetti osoo ta'eera ta'ee haadha keerraa maallaqan qaba jedheellee osoo dhufee achitti walloottan ta'e haalli asitti dialoog wajjin waliin gochaa turtan ispeesii waliin kennitan ispeesiin hin jiru jechuudha gidduu keessan isteejiin keessan asumatti gama tokkotti hafe wallola jirtu akkan jennu wallola sin jirtan fidina kenni jettan asumat walti sisiqtani mal naman aman sisochodo wanti hojjettan lamma fa kambiran immo isa yero rukuttu akasitti rukutun sunis sabab sa qubsamti stage jirtti immo mala dadda fayedamu dandesu male akasuma directory warukutun sunis indem sisum yero hadake wajinachitti ati bosu hadike dute inni asitu ambra hasa screen and the stage garagar ma qabam tire stage fi screen kana adda bafitain ufu qabdochu inni asitu
وامبرا سايلنتينا سا اتشتي امبوس كوني سمبرباچ سوم دوتي كو انكيتس امبرباچ سوم اك كوميتيت كان سنيت مو بربادو قبيو جول قبته بارادوكسي كنو جلاته نمني دو اي سنجرا غرتني بيكتو غرتني بيكتو دو كغغغ اي دو اجدين بويتشا كنو بويمتي سو انا كسيت امبليكيشن نيسا كوني دوغون غورا غوداد انا سريسا تمبرا اكملو بينجت ستيج اكتيفيتي ون ستيج كنراتي غيفمن نمهو بودن دو اي ثينك بكملي دو دن ديسا تكنيكالي تا تكنيكالي مالي يتي تشونا كسي كون باي بينديتي بينديتي يتي استغرسيسو يتي نا مولي نديد نا من ديتي خدو جالك ويا ركاجا خد كارن جيرامسي دو كان ايچود سو دو كان سو انا سي ايچو ديماسي وتو انا شنتو استر ديماسي سركو زي ركن يا استر ركو تبلي سركو سو انا كنا يا دبران كاب اي ثينك غلطوا ورينا لا بنا فيتا فلي ما نكيت تتجيتو ما لو فلي كو تسغبايكا نوامتي لاكي فتو نوامتي لاكي نو غواغا تنو سوامني تنافو اكامي نوام تري اتي ديرا برا ايرغانا ني غدي باي غال فاتيتو ما نكيت تتي وجين تيتا اكامي تي نوام تانجي انا فلي كو ادو هدا دو غواغا تلا فلي كو بي فين جي فولا فولا سافو تا سا ما لو فلي كو تسغبا فلي كو انا تو باجي سير تر راكي ما وري كيف سيزين الجنه ميلاني اجي سينجر مو سين الجنه جدد فلي بو ما لما كاري كان ما غير كان ديفيس تينا ريبدو سينجر دي سيزون ان سينجر لا ما دا من انكي تو كيسين ما لا غد انجي دي انجال لي ما البر باد دي جال لا غور فاسونا بي تانجي دي جال لي فلي بو وا ما برباد دي سينغون اما تا يا تا سي كو بيسنجر يا تا كي يا تا دي اني اغا ما يا تا يا نيل تي يا ني فلي بو ما لا فيتو نا ما لو نوري كبا وراكو ما لو dimbilala tho dimbilala ni dimbilala tho dimbilala ni sirathe gubathe dumeshamani wayo dimbilala tho dimbilala ni dimbilala tho dimbilala ni sirathe gubathe dumeshamani ana tu bare dimbilala tho fikritiya dimbilala tho fikritiya hoggan sidabe enyo tare ya dimbilala tho uga waqat warqe khe nabdu nabdu sinjer ar ubshanar kasi buso indufte enanufe malo dafika tole bawra enyu tunari kanje de ambira me afachu olkami me tole inta dimbilale maltete ye dimbilale o intalo malo na ye malo fulli bisham menakeenya e akami takatti qallachu dende enje de o fulli go fulli go fulli go jumake banateni lalle male bishan worra onna kenya akuma kana qallata me fulla sanko ya duje fulla sanko duwe menyut nafa malo ka wayo kotme ola si buda abawrago inta ogo kananje ogo maqawa qati malina kanati tiraun mali fulli mali bisanu jola ya motache gabate ton katton talaw mal fulli godi gadde ramtiu malam manaran gadde sinje dem gadde ram gulkuluna fulli ergati jette magu yagu yanen gadati meato afanu man sigar ka ketin nyatu nyata ka to bisanu aqiti me tole fulli ko mali shen ku tokiche ko malachi gadde manin nikatani akanati maqadi ro tabale suju ma erka jette hin nikatu qonqote مال فلي ده فين جيت فلي هو انت مال كم تكنيا تكن ميسي سيو جد انا تبي مال فلاسا كو مين اللي قال انا نيات مي نيا دمي اوه اسما فركتام يرو من دايو سي نبل مال فلي
فولي اري بادي فولاسا فوتاسا قواسا انت انا ديرا تاكي في سومين دات ابدي اشابون على يسوع يالونك صدر كاديرو ماكو غادي فوسوتا لكن فولي غردي بيسيت كيف ما نكون ترينكو مالي فوليكو مالا كانت ديبي اري فولاسا فوتاسا قواسا موتين جيري هوغان ناتي مناكو تكالي تشكانا بود ناتو بادين جيري تو انا تو بادي يا ما تغربا ما تنجري من اتي مو ايتدا اني مو اني شان كوره بان ترغو جارتي كشي هارادا يو ما سيفو غادي غادي انا كاكيكون انا فودون دانديس نجد انا شان كوره بان ترغو ايرنا فودون دانديس انا سيرا مال فود امالي اكناي انا سي فولا سا فوتا سا جوقا ساي ناديم فوتا تون بيك انا تو ناديم ناديم فود امالي التراها اغاتيرا ما تيربا ما تنجد افانا متي ايارتو كانا انا فارسوف ديم تنجد ادرا غربيلي ادرا غورغيسي مال من را بربادني مال نرا بربادني مارتين ني ررا مار بربادين جيري مال تامبي كاري فولاسا كاسي مال تامبي انا شانكوري بانتر غولال باريتشنس فارسيسا ايين اما مالان غودري كيام سي اشنن سي اشنن مار فداس سوما بادي توي مالون كونو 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 كوتو كوتو نافوري غربا قال غلطتي كون غادي توكو سرت الله وايو انا تو با دغاتي غربا مالو دمبلاله تو مال نتجهجه واقيو مالو بدو ما بكو كيتو غاري امان بود موچ ايو سن اوجتل لالتنجل ارا اوغاشن لالتيو ان كربراتني دالن جيران اوجري تو شيدي لالو تو لالتا غاري دك ولي قال لي اكاسي لا لا لشان كوره وان ترغو اير ركككون اكاسو مانت ايتو سنجل امان بودو يجول جتل كان فورا انا سنتم نسينا وان براتو نسينا اوغاشن قباتل توله كاتول لا امان بودو ايجاكوتي يول جيدشي لا لجي امان بودو غان اولكايتو جادو غربا امان بودو غان جيدتو جيشي لا اي ايجيكو بيتام نرغاول جلا دربو ايجيكو بيتام نرغاول جلا دربو ايجن اولي غال لا انا تو جراف ادادا ششن كوري بان ترغو ما انمو تولاتا هو يا تولاتا كوتو مي كوسن ها كك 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 غاي ها كانو انا تو ورشن كوري سي مال سي كودن اسكنيس اول بونا ماتين بالاس دفيت اسكن اتكنس ساركم كراتي غوسون دنديس الى لا نادغي سايا ديمبلال امان بود منا كانا كيسك ابا منا يرتو تانو سونتان سي ماتاكيت ست مينجرا ها دغيت له اتل دغي فد دوبتين كبجه قبت دوبتي ابات كبجهت اكاسيا كنرا بردالو لما نرا اكبتي اكاميتي بييسات بييسات كانات ورابا ورابولجت انا ابا وراكم منكون ادب ملي اما نكون ابا ورات بولجا اورمون ادا قبا اورمون صفو بك ادادو اكاسس مولا غور صفو اتي موچا متارت افباست اني ما سي اغور مناس اري اومتو دوس اجيسو اتي بيتو اما بود ادا دان قبا ان شنكورتي مالون انجال دفلا سكي نارارس يو اتكس نغي ست بينجر منك يو قبات قبا ست مينجر اتم ديمي واي كيسال اتم تفطا لمتا اولا بلا فينا اولا نغونق يا رجا غلطوا ما ير فولي كنا فولي جو نياني انا سي اديرانا نمتو مالك كبت سي مددرنك قول جتت تو الالين جتت ادا دان كو ديم ديت فولي كو مالو ني لالي كانا دامنانك باجي من سي درين جران سين جدي كميت سي لالكو مالكو تو كجم كو كيس ني لالكو ديم لالكو انا فكي چتتي تومرا كوت مي هات اركا سي ني سن ني ردا بالي كوميدي نون ني بربادو كيسا اني غوداني توك فانك ام لما فاني مو جيتش بري فمسن حالا غاردان وكان سغلي غاردان غور نما تي فكتو دبرسو برينسيبلي كانان نو كاني مو اكاتان كوميدي توك ايفاليت تاون غافاش لالو ديالوغين كيسن باي بريدا تابين كيسن باي بريدا
كميتين كوميدين تباتمو دندا انجلسن سرت سنرار جنجر كوميدين قام سوتيا كان برمات قام انت بچو يمري نو كان كولف كانومم سوتي قاماتيت رجالتي جيتشك مجروتي تاي جيتشسون جيتش قفان ندربت متاناني تاغسمر يمري يكن اك اودين سينس جرو كسيقي كانت وادبو في دوندا لو كان وليغلو يا دسرت تاتوما لو كان تبيني في اودين سين وليغلو دي سودندا اكيادتيت كان كليرلي وكان سيرانو بتني يمري بربادو جيتشس اك دغامو تيغوتني ايرغا اك كوميدي تقبو نوف دبر ساتاني جرتو اي ثينك كون كواليتي غوداد كمبرا غاف كوميدين حجتاموس سافو متكناس ايغون برباچ ساد اك كران دبرليت ورمون هذا مناسا يريبتايچو موتي كون يوم يسدو غاموتي غرو محمد انداو مو كوميدي ستو ادف سفو دودا متكناتي همو بيتامون او كان انسان قاجل فمونس برباچ ساد ورمون هذا سينكي قاب جار سرمو هذا مناسا ريبتو غرو مو اكا كنن فاليسينيت umarratti mo yarni formata singotani uftanis meeshana kuma jirutti teemo ammate mo yimu comedy kanas gafanutti fiddani yarni formata keessanimo arara wayo dote jarsuma wambaye kawante formo akatara ko satti ikatu realistic tawna kuma jirutti teemo karo adaf safu duda ummata kanatti mo sirriti gadi garani lalum barbaachisa kambra akka komedit kanan qabu malenni komedis ta'u waltajji kanarrat sagaleen fayyadamuun qabn baayetu jiru maqaadawun barbaadu intala lama haada wanto dakkana sirrauqo kuni komi gudda namatti kaas جيتشو تاكامي والتجي كان رد في يدمنا جيتشو تاكامي والتجي كان رد في يدم فيني قليموتي نهو بتاني كان سري سنان كرفون دوراتيف وانباي سنر أرغو دندي كوميدي كوفصون تاينمو أكا تبيتت تراجيديس تبتشون درك أما سنتتا خمنا كوميدي أكا قبدن أرغيني كانان كوفا غروت تفوفتان لو جران سني ملكاي تانا سيتويشن يكنو يا دبراس تبچو دندون برباچ ساد فيتادي بريونيكي يسني فادا بلا ستورين كيچ سرت استراكچري قبا جل قبا قبا با سنه بودي دوما قبا كوني وري غريدن دوفن مالك تاوسن انتني تاو دنديسو اما سيني راوا باي يبرچو دندو غريدن غافه تبتمو مالتو تا يومي سر راجل قبي مال الراجل قبي حالتي سينتن حالتي باتن اكمتين ديك اما كانا كنستي سينن تو كستراكشري قباته تو دفو دندا كنجدو سين الروابا يم برتمو يندندا غرو دمامتي كون وكان سين نجدو تولي وابا يم فو يو قبا غرو سين رحمته كبرم سلاچو دنديسن كنجدو كانا حالي كاركتري كيسنيف مقاتلاتني جولين قدو يرتل لمان اينو دا مكانكي كانكي كانكي كانكو فلاسا فلاسا ماليت فلاسا فوتاسا چوقاسا لوك باريدا دا اي كانكي و بينيو دا شانكوري بانتر لال كنا كوميدي كيسات وانتون نكاسي كون باي غاريدا غاريدا سو انين كوني چمنا كيساني هاليس انتي سينتان هاليس تنباتا موست كانكي بيچان هو الا دفتو مالي فكاسين دفتن بيكو غلوم ساچين اچيني سنتو شينا چيست باتي شيغلي كانا فكمت تكمالي فكت زورتن بيكني كون سريمت اچيران سينو قبدا شينا سي برون كانا غولي كانا متي كانا فو اچين سنت على دفت ماليف كاركتري كون دي كان دفن اچي وانتيف نندسوني سراو قبا كوستومين كيس حمتي حمتي غاري دا غرو كانا چالا فكينيا فسرت داو ماكي مو ديسا كان كان كيا مسرت بريد ومستسرت دي بتا بيتشات دبلت كوستومي وانتجن
هنكيتي مان كوستومي وني جيرين جرا ميك اب يوان جن نيتشود كانكيتيس كانكيس اني مو تيكو تيكو دو كانر سبيشالي كانكي سرتي كامسي وان كسي كسي كان تي دبل تيتو سنه كاركتري سنه فيدو داف كان سي غبسو دندو فيدو دو غوتي اكاسوم باب دايما سون كي سرت مولا تشاتوري سو اسا سكنا سري سادا وانت في سن سنتيمي سرت يادا واتكب تشانسي كاس غافشي حمدتو مال بشام بينجرو فولينو دويت نوغا سيغالي وانتوتا تقو ميركي سنا باسد دبتمو ينقمني انتو تجتجرا اسا كرا افويد توتالي بلسا هاتي شغوتي كابتي رفتي سوني بريد دو اسان مو مور كسيتين دو تين تباتي بريد توري لال ستيبي دا اوليسا باستي غديسا بوستي اسا تشيبسيتي ها لمني كوير كوي مالتا سيغالي نمتي اسا سنسر رت همودم سيتاني اسا سنو دو تين تباتي مو مور لمانكي سنجدو همني جروغاري وانتايف باودن دا كنجدو كانوما بريدا جبادا قوادا اولي كانتوما سنلي كانتي اسونا مو ولدرغومين كينيا بفاميدا غافي حوتا تين باندي غاچنا بوليسي اوروميا بفكنا فكاتون ادانيس فايماني اسي ولتجيغني نومي داي ساتجرو باندي غاچنا بوليسي اوروميا في اسبونسر سغنتا كينيا بانكي واش غودا غلتون فن ولدرغومين ددرارو امالي اتمافوفا انجال قبي مالي انتمورامني بانديني اكاتي كوبوفتاني دوفتاني ابا مرتي وايت وسيني افيرجني يا نيجرا ويليسا جالتما بي كما كانت اي ويليسا انيس غبيا ستافيرا ارغني اسيتي نو سربي نو بشننسي سيبودمو غرا ولدورغومي ويلوتي كان دبروتا مي ويليسا انيس انا كمتي نو سيماتو غرانات باندي غاچانا بوليسي اوروميا ولين ابا مرتي غني انيسي في باندي غاچانا بوليسي اوروميا ولتي ديفني نو تي ساديف كان غديسوتا kallatu manani sin garawal tajitu musimada كوبنجيا
machu kupa na chia ganama biftu duba galgala urji data kamachu de ayana ya kamachu bachanu tai olfina fi fayanu chini Bagadufte hotu astiri Jirenya lupu chichire ilili Piratarare Apa pom piratarare Gamachu fei marare Jirenya lupu chichire Gamachu hunde ayana Gamachu da chanu tai Ulfuna fi fayanu chini Bagadufte hotu asjai Onetulata Wati yu adaf matata Ali burran mal dupata Yu darare Onetulata Kalbitulata Yu darare Onetulata Wati yu adaf matata Gamachu mal dupata Gamachu hunde ayana Gamachu dachanu tai Ulfina fi fayan wachi Bagadufte hotu vasjai Bandi gachana polisi oromia fi anis gabi edo guddagalete fannani kallati dumaan gara waldorgommi tanu tisin dabarsina waldorgommin kenya waldorgommi weluti me hamile dan dorgom tota welu dan dorgoman gara waltajitinu simadda Oshagi burtukaneko Oshagi mandarineko Oshagi burtukaneko Oshagi biyeko Otumari manko Oshagi burtukaneko Oshagi mandarineko Oshagi burtukaneko, oshagi biyako, koto marri manko. O burtukaneko, infagagin narra,
سال لومتتين امبوجي اميرا تولچه توسيومه ربي واغندارا برباد تنبي مودا توكو سيرا برباد تنبي مودا توكو سيرا باري داكي راجا تاكنا في يامي أكا هندا جالتو إنغو داتي مامي شاكي أمام نيكي مودا مرجيتي أم نيكي مرتينو سيدي سبراتي Oshagi burtukanako Oshagi mandarinako Oshagi burtukanako Oshagi biyako otomari manko Oshagi burtukanako Oshagi mandarinako Oshagi burtukanako Oshagi biyako Tu marimaco Olei jacula ya rabi zilgote Dabasa jikfate nakalkali tolte Kon kuman kufamu okne shendu patu Iba matu faya Yeroshenko faltu Iba matu faya Yeroshenko faltu Sira adambae Jira chundendayu Jiruf jirenyi ko shake nami jao Iga sayeti ya una gamachisi Una jala lage takana una chisi Oh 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 Oshagi burtukanako Oshagi mandarinako Oshagi burtukanako Oshagi biyako otomari manko Oshagi burtukanako Oshagi mandarinako Oshagi burtukanako Oshagi biyako otomari manko Abenet waan gaarii dha waan ati qabattee dhufte. Amma eegne yoo ta'u baateyyu sochiin kee miidhagaa ture. Haalatti waltajjii qabattee haasoftu miidhagaa ture. Haa ta'uuti garuu gara xumuraatti bareechuu yaaltee turetu keessa turte bareechaa adeemta jedhee yaada jalqaba miira sodaa hin jiraata. Yeroo dhuftu waan ati jalqabdee fi gara dhumaa kana bareechiteedha kan itti hojjette.
maalifi jalqaba sodaachaa turte gara dhuma miira keessa galte reefudha kaniiti yaadachaa turte yedaloo sana sirriitti kaniiti si dhufaa dhufe gara dhumaadha gara jalqaba baay'ee gad bu'aa ture waan gaariidha akka dadhabinaatti waanan si kaasu barbaadu gara jalqaba irra deddeebbii bakka irra deddeebbii qabu sana of eeggannoo guddaa gochuu qabda maalifi afuura keessarriitti fudhachuu qabda bakka itti afuura fudhattu hin qabdu yeroo sumarra deebita waan ta'eef afuura kee jalqaba sirriitti fudhattee gaafarra deebitu addaancituu hin qabu walaloon kee ati yeedaloon sun addaancituu hin qabu ati garuu yeroo irra deebitu iddootti addaan kuttee hin beektaati iyyuu yaadatta yoo ta'e kan biraan humna hin qabu sagaleen kee humna godhachuu qaba muuziqaan sun akkamiin akka hojjetame hin beektaa humna guddaa barbaada humna guddaatti kennitee miidhagsuu hin dandeessa ture walaloosaa qofa osoo hin taane yeedaloosaaf iddoo guddaa kennuu qabda kanarratti sirriitti hojjedhu waa'ee rukuttaa kaasuun hin barbaachisu maaliif sa'aatii baandii duukaa hojjetamutti diraamiin itti rukuttaa rakkaa'u rukuttaa dogoggoramuun dogoggora guddaadha sirreeffadhu jabaadhu. Abinnat ani kan yaadni si ka'e akkuma jirtu ta'eeti hubannaa yeedaloota fakkeenyaaf yaashaggee burtukaanato ati akkamitti deemta yaashaggee burtukaanato nootni isaa bakka inni tokko qabu argite atama maal goote kaatii gaggabaabsite jechuudha yeedaloo hubachiisota yaashaggee burtukaanato akkasitti. Gaafa ol baatus akkasumatti hubannoo yeedaloo irratti hanqinatu mul'ata jechuudha. Galumsa irrattis fakkeenyaaf abbaa baabbee shokkumitti galaa after beat yookaan beat yaashaggee iddoo meelodii lammaffaa irratti jechuudha. After beat yookaan beatii tokko booda iddoo itti galu jira. Ati garuu mootu yeroo tokko tokko mootu sun mirga geete garuu miidhagina yeedaloo san si jala hir'isuu danda'a jechuudha. Inni sadaffaan mootu. Akka irnaati kan laale sirbi kun sirba lallaafaadha. Sirba baay'ee miidhagaadha. Sirba beektaaf yaadaan fudhatee namaa hin badu waa'ee jaalalaa sirriitti gadi qabee kan ibsu. Sochiin ammoo asirratti argu maal immoo xiqqoo kana jala ta'e miiraan waa qabachuun dhaggeeffataa kee ofitti dhiyeessuun akkuma jirutti ta'e overact jechuun fakkeenyaaf. Sirba shanarratti yoo baay'ee strong goote akka shubbisaa wayiiti jira jechuudha. Maaliifii riitimiin ati taphattu sunii fi aaktiin yookaan sochiin ati gootu sun xiqqoo wal madaaluu qaba sirbicha faana jechuudha. Garbaraatiin ani dhugaa yoo dubbanne sagalee sirbaaf ta'u sagalee gaarii qabda. Wantoota kana yoo sirreette yoo sirreeffatte yoo sirriitti immoo dhageeffatte nama sirbuu danda'uudha. Waa hundaafuu qabxiin booda ta'a hiriyoota biraa irraa kiyya biraa immoo kan biraa fudhatte jechuudha. Tole abinnat waan an sitti himuu danda'u maalinni weellisuu dandeessa sirriitti taphachuu dandeessa. Akkaataa waltajjii qabachuus gaariidha. Kanarratti waa'ee iskeelitti sirriitti baruu qabda waa'ee gurreessaa baruu qabda. Fakkeenya sirbaatti fiddee irraa nuu kaanu fakkeenya sirbi kun fiifsi jedhama. Fiifs jennee isa kaasisa dhoofna. Paaradarii daddaa taradaradada kana keessa jira jechuudha. So ati naa sirbitu kana keessa ba'uun qabdu. So itti deebinee walagarra yoo ta'e waan hojii manaas ilaadhuu tokkootu jira. Waa'ee iskeelii barbaaddattee maal akka inni ta'e yaadannoo irratti iskeelii meeqa qabna mooddii meeqa qabna si jettee adda baastee naa dhufta. Yoo hoo lagarra ta'e. Tole jabaadha. Thank you.
ليلي وردان تالا ويسمى ليلي نانو ويسمى ليلي نانو أما ليلي بونتون تالا ويسمى ليلي نانو ويسمى ليلي نانو أما ليلي بونتون تالا ويسمى ليلي نانو Samalele nanu turumbole shaka turumbole anyade kewa mbule yana shaka yana we were jimbia buna ajab Bishanu mabontun tala We ati wanjirani We ati wanjirani Bishanu mabontun tala We ati wanjirani We ati wanjirani Jala tantoku mabontun tala We kalbi wafirani We kalbi mahirani Turumbole, shaka turumbole, anyade kewa mbule, yana, shaka yana, we were jimbia buna. Ajab! Tala, we na na huni ntura, we na na huni ntura. Oi rutenga guta bontu ntala, we na na huni ntura, we na na huni ntura. Afana soma na warda ntala, sidunga duni mfura, sidunga duni mfura. Nturumbole. Shaka turumbole, anyade kewa mbule Yana, shaka yana, we were jimbia buna هاكيكا كنزو شاطري ستيزيزا كنكيكا رفتين سجلي بريدة كابتا سرته جتشرانديسا كنفو سرته في تامتير فوكابتا كنالال يان برام سكيلين اتفلتت نوشي كنرى كدبونان سجديسا سيركيزا كنرى اول بانان كاول بو سيركيزا سوفي لنونكي تنوشي سغالي كي اگر سيسو داف سيمي جنني سو اما چي تريبيتي دفتا يوتي فيلنو كي سرت تيادة فيلچو قبدا جچودا كان بيكادو رنجي سكيلي كي سباون سرت مدتام متيوي قريسا كي سمباتا مالف ان گدي جلاس نا گدي بوتو سيركي ساوانتي سكيري رباتي بكي سيمي جلتو تيتاتا جچودا سو كان سيركي ساتري سرتي جواد دو قودو فيلنوكي
bareechisi sagalee bareedaa qabda ornaamantiin kee bareedaadha innaa ol baatu bareedaadha garuu akkam waan si rakkisaa jiru wayii namaa fakkaataafa kana kana sirreessi jabaadhu qoodhu. Dhuguma dubbachuuf sagalee ajaa'ibaa qabda sagaleen kee miidhagaa ture filannoo sirba keetii duukaa. Waan deemu waan bareechitee nutti agarsiisuu dandeessu ture sagalee kee kanaan haa ta'uuti garuu xiqqoo wanti si rakkisee wayii akka jiru natti mul'ata. Sodaatteettaa beekamaa iskeeliiti irratti hojjettee sun si mijanne daangaa sagalee kee sanaa xiqqoo si jeeqaa ture iskeelii ala ba'aa turte sun ta'uu hin qabu. Kana jechuun kan duraan hojjetamee jiru sana jijjiirteettaa jechaadha walumaa galatti. Akkas ta'uu hin qabu gaafa hojjettu waan si mijatu ta'uu qaba kaniitu hojjettu. Waan si hin mijanne yookiin namni hin jaallataa yookiin hin bareedaa jettee hojjechuu hin qabdu. Waan sagalee kee duukaa deemu waan ati sirriitti hojjechuu dandeessu waan yeroo baay'ee qo'atte ta'uu qaba. Bakka kana dhuftee sodaan jiraa sodaa dabalatee iskeelii ala ba'uun jiraa kun akka ati dogoggortu si taasisa. Maaliif akka dogoggorte yoo bartee innaata wal jeequu ta'aa jechaadha. Kana sirreeffadhu tokko filannoon muuziqaa keetii akka nu dandeetti sagalee kee yookiin humna sagalee keetii akka nu argine nu taasiseera. Daangaa gabaabaa keessatti hojjetama bareechitee hojjechuu hin dandeessa ture xiqqoo siin si rakkiseera yeroo biraaf gara fuulduraatti dhufta taanaan dhuftu taanaan. Kaniitti filachuu qabdu waan sagaleen kee keessatti madaalamuu danda'u ta'uu qaba. Bareechitee hojjechuu qabda jabaadhu wantoota sirraa'uu qaban sirreessi sodaa garuu hin barbaachisu. Kanaaf gara fuulduraatti sirreeffadhu jabaadhu. Anuma waan xiqqoo adda ta'e asirraa kan natti mul'ate. Maalirraa yookaan sirbichi sirba baay'ee miidhagaadha. Sirba nama hojjechiisuu danda'udha. Garuu akkaataa itti dhiyeessitu xiqqoo naaf hin taane fakkeenyaaf to'annoo sagaleerraa fakkeenyaaf gaafa sirba kana sirbitu vocal controlling wantoonni jidduu isa harkaa utaalanii ba'u jiru. Sagaleen isa harkaa jidduutti mucaatee ba'u jira. Sirbichi garuu sirba akkasitti baay'ee nama harkisuu jirtu sirba baay'ee miidhagaa asa garuu. Kan biraa immoo filannoo sirba kee fakkeenyaaf waan sirbitu waan sagalee kee faana deemu wantoota akkasii yoo filatteedha asirratti immoo hin filanne jechuudha sirba si faana deemu. Miidhagina irrattis immoo akkasuma. Miidhagina irratti tokko straight yookaan immoo waan ornament yookaan immoo waan kukkoolchisu sanii ani baay'ee si biratti argine miidhagina irratti kun bakka hin jirretti iddoo mootu sagalee mootu to'annaan sagalee hin jirretti akka sadarkaa kanatti xiqqoo ani hanqinatu baay'isee natti mul'ate. Dhuma irratti immoo indiin gaafa gara gudunfaatti deemtu. Ifin isaan tu dafee dhabee malee ati galuuf deemsaa turte jechuudha. Walin hubanne. Kanaafuu wantoota akkanaa kana yoo sirreessitee deemte gaariidha. Garuu akka weellisaatti sirbuu ni dandeessa. Akka dorgommiitti garuu xiqqoo weellistoota ciccimoo tas keessa jira waan ta'eef jabaattee hojjetu sirraa eegama kan jedhuun yaada sii kenna waa hundaafuu qabxiin boorata jechuudha. Tokki jahiri yaadoga abdi jiruun singoodhadhe. Situna caalu hunduma waan isi jijjiiruun qabu. Hindandayuu dawaa guyyaa nan dhibbadda kasii dhabu. Kiyya yakadi makiya loshi shega. Kiyya yakadi makiya loshi shega. Kiyya
fedi dama simo ame jalu mati si wajinta barbada rakud afika machuti akam fita mihi madu akam siata uani harka ketin jirakuno boji ame jalalane Kia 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 ya kadima kia lo sheka kia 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 ya kadima kia sa tu sheka Sinia mohri batile Kan kis kan ko baran kamne Heduna jaja kamale Irran kayan ni kanama Ha ode sawa fedani Ya bona ko sinim bona Nafjira du atumane Kia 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 ya kadima kia lo sheka kia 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 ya kadima kia ko tu sheka ya kadima kia lo sheka ya kadima kia sa tu sheka ya kadima kia lo Maskaram, kupena tete sitegare na kisa tu halun sagale kange halugare na tayna tumulate. Garu garanke na timu ya debne yolale kumna sagale tam kumna sagale ketu iko lafat halu gari kabatus halu sagale gari kabatus kumna tete bavtu. Lafa ada jechur. Malafi, afan kesat tika bete serbeta. Afan kesat, afan ban nisrit segala gara kesabau. Dia frami kesabau. Agar si surat yang kena jira. Karena aku gak semua afan, afan nisriban mutu kita seridan. Boleh ni afan itu kan mouse shape. Ini pun segala bahusan itu af murti saya jechur. Gak fajuf temu tu malta acit tiapa. Karena kan jiru afan kene. Karena kulkulnya segala itu, begitu abar pada mungkin beberapa hu kandat lebih nasi serit, cecut afan serit, yo, ini apa sih? Ini rakisai cecut. Kamramu, gurale yo kan malian na, skill sang kesa, mikroton way hangke sang harki suka benda, kan hangke fte tu jalan cecut. Kesa tu mager rumah kan afai olale, gurale yo kan ini tu jenuh kan? Kita sering dan irajat urat eh iranat urat mulut eh, alung segala kegaru garu dah, aku mana makam itu serbun dan des, garu itu dong kundur gemir awan tef, untuk tabai itu lama, ya niki ya kanuma, rio niki yang butuh ansi kena nifurat tecoda. Mas keram, jabatmu, karena sistem dan dong segala beridak abda, rukut tak kata tifaja dalam tuba ye garu dah. Karena sih jadi suka Abu Sarati rancala hikamte seriti berecifte dia sudah fial terita sirbici siti tole raja cula garumu cara teh udah bertes ulfatat mat fahmti karena aku uang gudah teh tu ku ambarida uang garik karena rancali tu ku sirra ega maju cula karena bekat lu udah bertate udah beresmu jawab lu kau nisin tole Hamum nak cara tersirat tujuh cukup dah. Sekali, umah ancah tuan mati away. Kalau sirbi osi jalan cijirame, mati away imbat, hamum batun bekam. Amma fumah ancah tu. Kalau mau filem nak bayi fatih, fuk abda jadi jad. Kena kabat, jawab. Mas keram,
sagalen ke baaye midagaada sagale baaye bareeda sagale amal mal duka wa wol tihi kuda midaga midagina qaba sagalen ke garu soda teetta beksisa asa ugaru wanati asti hanqiste tempo baaye suta tejecha turte se ganitu bandi sibode da kanisan gala turan se gani jecha kanaf adigaru sagalen ke baayar kisa turte nari fata baayari fata da muzikan amal malo jette kun sirit age fachu qabda yedallo dogogorun qabdu sirit wanti buurate mo yedallo da rukutan silain dogogoramu yedallo ke dogogoro hin qabdu sagale kana fakkatu baatte sagale akasmi na gubatte mo sodachun qabdu adam si kasera sirit sagale ke exercise yojjo banamu qaba mo konkon ke kun banamu qaba afura gafa bafattu sirit dagamu qaba sagale ke sirit dagamu qaba kanarat sirit tojjo shakala tasisi imbe kama sagale ke wami aguf shakala gudda akatin gone imbe kama shakali sagale ke sirit tojjo qaba muzika kanaran ala tes ojjo jaba Margi marga barindarbusete barindarba margi kalo barindarba barindarbusete opsiballo duna maguba adumbi aurma sila barivandan yartodo makorma aduna maguba adumbi aurma sila ma sritin sirbine sanifu amal natfaka chatre wan ringi ke sayurt natfaka chatre kar kasfa chatre tebeta inartamu ritmi jalawati ritan isanif malu hamilitina la dasanif siordafu saniti wan garida sigale garo mol turgumi damiti kanafu nama wajjol turguma jirta ammata way ballisa sirralara kasjachun garu nojjatu jachu kotmiti nojjatta siritto jachu dendeisa siritti garu nqonni qotte siritti tasgabofte dufu qabda jade yada yidurgumi date so kanafu kanaratti jabadu qoddu Abdullah Karida wanan akkaciminat sikasu barbadu sochin ke bareda sochi bareda qabda garu humnaul taun qab sochin ke humnaul taun sa mal sitasise akkate walalo sanarram fattu sitasise akkati dogogortu sitasise tiye fannan ke guddam malira ture sochi rature taun qabu sirreifadu yedalo muzika sana himbegta garu nu yedalo dagaan ture sirra yedalon muzika sana kesa ture sirriti dagaan ture walalo sa qofa kanit dubisa turte mira qabda mira ke baredaada garu gara fundurat cinte ojochu qabda sirriti hojjedu jaban yani ojrate dabala gafa sochi gono sochin sun motu mira ke sana wasun qawochad malitama bakkenate walalo tramate diversity galtsu male mira ke sirta mira ke sirun mo of qofayo to yon toatin hawa sabara sirti ga hon dandetu sanis oji ala gote chod en ibram motu won mudan motu aske satte rakko gudata e mulatu gurale kesa nijik sita chu dandenya sagale jige yechun mesha muzika safana tabatu fana walitu boye chod irana gudada kanafu mali daima umrinkele ijoleda gubara dage fatmale no banda dage fachumu fi hubachun mo garagara yedalo ati gubara dage fatmale yedalo nakamtidem skele ke sakamtu gutu te ak irra ejetamu in insusim singalechina waundafu
qabxiin booda ta'a carraa gaarii siif haa ta'u. Tole daawwattoota keenya wal dorgommiin keenya daddaraaroo marsaa takkaffaa waltajjii shanaffaa torbee takkaffaa gara goolabaatti dhufnee jira. Dorgomtoonni garee shubbisa aadaatiin dorgoman immoo nullee yaadaan nu kuchisanii liidhuunfaa miira keessa galtee jirti. Taachabbii qabdu mee liidhuu maaltu jira? Dhugaa dubbachuuf yoo ta'e dorgomtoota hunda nan ajaa'ibsiifadha. Weellurraa kaasee dandeettii addaatiin akkasuma kan shubbisa aadaas jechuudha. Shubbisa aadaa keessaas kan hin jaalladhe qabaa kan hunda isaanii keessaa kan hin ajaa'ibsiifadhe qabanis dhaabbadhee ilaalaa ture. Gara fuulduraatti wanta hojjetan hin beekan waan ta'eef anis muuxannoo irraa fudhachaan ture. Atuu akkamidha maaltu ajabde? Ani dhiifama naa godhaati abbootiin murtii keenya kan sagaleetilleen kan kennaa addaatilleen akkasuma kan shubbisaatilleen nama isin bakka bu'u horattanii jirtanii waltajjiitti aanu abbaan murtii isaan ta'uun oolu jeetii jaate. Kuni ammoo cimina keessani. Yeroo ammaan tanaa OBN fi biiroon aadaa fi turizimii Oromiyaa waliin ta'uudhaan dorgomtoota kana fakkaatu. Akkasuma abbootii murtii keenya immoo kan dorgomaa isaan caalu horatan sagantaa kana fakkaatu baandii fi meeshaalee muuziqaa ammayyaatiin dabalee dhiyeessuu keessatti keessattuu biiroo aadaa fi turizimii Oromiyaatii fi OBN guddaa galatoomfannaa kana qofaa miti ispoonsara sagantaa keenyaa kan ta'an baankii Awaash guddaa galatoomfanna. Marree daddaraaroo isin hawwiidhaan eeggatanii daawwachaa turtan jalqabarraa kaatanii itti bohaaraatti bashannanaa beekumsa garaagaraa irraa argachaa turtanii gara goolabaatti fidaa jirra. Egaa yerootiin kun immoo yeroo murteessituuti. Dadhabaa oolanii asirratti dandeettii isaanii nutti agarsiisaa turanii daddaraaroon immoo dorgomtoota dorgomsiisaa ture eenyuun fudhatee darbaa? Eenyuuf hin milkaa'uu? Eenyuuf immoo milkaa alaa taasa jedhu irra geenye jirra gaa? Eegaa wal dorgommii marsaatti aanuuf keessattuu marsaatti aanutti dorgomtoota dabran gosoota dorgommii sadeeniin abbootiin murtii keenya sagaleedha. Shubbisaa fi kennaa addaatiin isaanii kan qabxii ifoomsu waan ta'eef jechuudha. Dorgommii keenya immoo wal dorgommii bu'aa dorgommii ifoomsuu dorgomtoota sagaleetirraa kan jalqabnu ta'a. Kallattumaan hirmaattonni keenya dorgomtoota sagalee hamileen gara waltajjiitti nu simadha. Egaa yeroon sunis geessee jirti. Barsiistuu muuziqaa kan taate Oromiyaa baay'isaa bira immoo qabxiin ni jira. Egaa yeroo san dabarsinee siif laanna asitti fufi. Dhugaa dubbachuuf ijoollee ciccimoodha kan dhufanii baandii duukaa hojjechuu meeshaa muuziqaa duukaa wal ta'anii hojjechuun dhuguma baay'ee ulfaataadha. Hin beekna waan ta'eef garuu haa ta'uuti dorgommiidha. Nama gara fuulduraatti sirratee dhufuu danda'a. Waan dogoggoratti himame fooyyessee dhufuu danda'a jennee yaannee dabarsinee jirra. Abinnat Fiqaaduu Maskaram gara Nagoreeti satti siqas Abdallaa Achigore warra gara manaatti galan Fiqaaduu Shuumii fi Abdallaa baay'ee galatoomaa jabaadhaan jedha. Abinnatiif Maskaram gara fuulduraatti marsaa lammaffaaf dabartaniittu haa ta'uuti garuu Maskaram yaada sii kenname lamaan keessaniyyuu qofaatti kaniin si jechuu barbaadu waan an qabuufidha. Sagalee bareedaa qabdaa yaanni sii kennameera garuu yaada sii kenname sanarratti shaakala guddaa gootee fooyyattee hin dhuftaa sagalee miidhagaa kana hin kuffiisnu jenneetu kan si dabarsine gara fuulduraatti sirriitti akka ta'e hojjattee dhuftu abdiin qabaa lamaan keessaniyyuu akkasuma marsaa lammaffaaf cimtanii akka dhuftan jabaadha. Dorgommiin itti aanu immoo dorgomtoota kennaa addaa firii isaanii kan itti foomsinu ta'a jechuudha. Dorgomtoonni kennaa addaa immoo nu oliyyaa mulaata jedhanii nu dhaggeeffachaa jiru waan ta'eef kallattumaan isaaniin hamileen gara waltajjiitti nu simadha. Ammallee miira keessaan baane jedhani abbaan murtii keenya kennaa addaa immoo qabxii isaanii xumure nu eegaa jira dabareen tiyyeechaa jira muleedhaaf karaa gadhiisna. Gareen lamaanuu garee Ayyootii fi garee Daabeeti. Lamaan keessanuu waan gaarii nutti agarsiistaniirtu hamma humna keessanii waan hunda xaartaniirtu naagalaa
aarin shaakallin namaatin natumma keessatti qabu naaf garaa waan baay'ee xaartanii fiddaniirtu kanaaf kabaja guddaan lamaan keessaniifu qabaa jechuudha. Kanarratti walii galaa garuu dirqama dorgommiin amma milkoofni jechuun boruu milkaa jechuu miti. Namni kufee ka'ee bakka yaade gaa jechuudha. Hundi keessanuu wanta si keessa jiru jira. Akka fedhii dhuma osoo hin ta'in dandeettiis akka qabdan hin beeksisaa jechuudha. Kanaaf har'aaf garuu lamaan keessanuu ilaalleetu jira. Kan keessan immoo wanti cimaa godhe akka gareetti kanaan dura amma nama dhuunfa qeenxee fi gareetu faa dhiyaachaa ture. Garee lama bakka tokko ta'uu keessan immoo nu gidduus falmii adeemsitu jira. Garuu dhumarratti garee daabee osoo hin ta'in garee naayyoo marsaattaanutti hin dabarre. Gareen daabee marsaattaanutti dabartaniirtu jabaadhaadha, cimaadha, galatooma. Galatooma warri dabartan baga gammaddan jenna hamileedhaan nu geggeessaani. Hamileen. Daawwattoota keenyaa kan hanga ammaatti daawwachaa turtan daddaraaroodha. Daddaraaroo waltajjii shanaffaa torbee tokkoffaa istuudiyoo muummicha magaalaa Adaamaatti argamu OBN sagalee uummataarraa isin bira gahaa turedha. Bifa ho'aa fi bareedaa ta'een yoo naga'ee jira. Egaa dammayyuutu mi'aawu maal godhu jedhani mitiire? Ofirraa dhiisanii. Akkuma tuqas ta'e OBN fi biiroon aadaa fi turizimii Oromiyaa waliin ta'uudhaan sagantaa barsiisoo, bashannansiisoo, miidhagoo fi mimmi'aawu kana qopheessuu keessatti ispoonsara sagantaa keenyaa kan ta'an baankii Awaash guddaa galatoomfanna. Kana qofaa miti. Anaas ta'ee liduus hirmaattota keenyallee aadaadhaan faayuu keessatti mana uffata aadaa firaa diizaayin guddaa galatoomfanna. Daddaraaroon keenya kan miilanaa kan torban tokkoffaa kana fakkaata ture. Anaaf Anawaar immoo waltajjii dursuudhaan isin faana turre. Torbee immoo dorgomtoota haaraa qabannee kan wal agarru ta'a. Torbanni torban gaarii isiniif haa ta'u nagaan tura.